Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ashama akam jirtu hordoftota channel YouTube Abdul App. YouTube wan harata kanu qabate dufera research tab wan jedamu wan harata kunu fide dufejira. Faida research tab mali hala kami ittifayedamu dandenya kajedu. Ballinan walin ila Allah gadu barnota kanati turti gari. Egana kumanjal kabaratti isini fipsuya le Google Chrome rasenen isin agar sisa kesatu youtubero to oromoti faida gudda kaba jechonni afan oromo akajari video addaddati wal makata de manif akasuma jechonni afan biras akasuma kesatu afan oromoti faida gudda nuf kaba jere yada YouTube studio rasentani YouTube studio Chrome rajechuda gara Chrome sentu erade debe akata itisenan isini tagar sisun faida takahin kabu erga senne boda mallatole harka bita jala jiran kesa mallato analisi jira analytics jala seneti kanuti walin ilalu mallatole as jala jiran kesa analytics lama fawka sada farati argama mallaton kun channel analytics kajaru kun nijra duran overview reach engagement audience fi revenue unnamota money tanif kanagar sisu amma garu tabi harato kofide itidabare jira duran worra kana research engagement audience namota monitor revenue amma garu research wanjadu fide achi kesati double jira researching ku malinni search across your channel ikaba wana dada one study of jala kaba your viewer search wanjadu namoni channel kanke searchi wa malitin akajari ittin argata jiran haga matti wani sina jaibu ka ingilifa kwa fakajiru wonni namni channel ki ye ittin argate kan hai jede youtube gurgudda kan wonto takanan how to hide subscriber on youtube wana dada wanjadun kajari channel ki argata jiran wanjara afa oromo mere afan oromo sababni ni aske sagalu di save malif wan namni afan oromo tin sarchi hingonef yero ba ye afan oromo tin sarchi hingoramu kasada fa save dida save di kesati wan channel ki nya woliti di hatu save searches term that you won't explore searchi kesati wan channel ki nya woliti di hatu save godachun nufar bachisa jechota channel ki nya woliti di hatan maybe am afan oromo jere searchi godu oromo jere yeron searchi godu jechoni afan oromo ti woliti sikan oromo music oromo nashida wan dadda gari jara save godaden jira tukan sadi fula dura jara jira searchi godaden channel ki ya kanaro so bae wan jedu yokan mo wan kana wal fakkatu kajeru tuqa sadan tuquran save goda save ke sanaf gala akka keyword ti wonni kuni akka suma man namni malin channeli ke argata jira bulti di jami saddetan kana ke sabulti di jami saddetati nu tagarsi sawan ta hef jechuda hala kana nu fipsa kana fu nu ti jechota afan kenya woliti di hatan wan hoji kenya woliti di hatan sarchi gochudan hagumanni nu fide save goda na jechuda research tabi hundi ke sanu itti fayyadamu qabdu waan baay'ee barbaachisaadha hunda keenyaafu tuqaa sadan fuula dura isaa jiru tugna sarchi gochuu qabna garuu jalqaba sarchi goona bakka nuu kenna sanaan booda tuqaa sadan tuqaa save godhanna kan nuti save goone save di keessa dhaqee galaa jechuudha mata duree irraa waan sadii qaba waan ta'eef save keessa galaa kan nuun barbaachifne immoo keessaa aan save goona akkasuma yeroo viidiyoo maxxansitan diskiripshinii jalatti waan ingiliffaa kana ni oromoo muuziik maaloo waan jedhu waan ingiliffaan barreeffamu osoo fayyadamtanii baay'ee bareedaadha maaliifi riisarchi taabii amma gingilchaaf fide akka nuti yuutuubaroota addunyaati wajji waliin dorgomnuufi kan inni fide dhufe kanaafuu nullee waliin dorgomuu qabnan isiniin jedha itti fayyadamaa riisarchi taabiin kun baay'ee isin barbaachisa namoonni hararree dhuftanii viidiyoo kana argitan tarii viidiyoon kun isinii galuu dhiisuu mala tartiibaan deemaa jirra waan ta'eef tartiibasaa hordofaa duuba deebi'aa viidiyoo kan daawwadhaan isiniin jedha barnoonni keenya kana fakkaata haga barnoota kutaa itti aanu walitti deebinutti turtii gaarii nagayaan tura.